الشيطان الرجيم. تفسير قرآن سورة يونس. آية 15 الرجرة. يقول الله تبارك وتعالى: وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاء نأت بقرآن غير هذا أبدله. وإذا يرو تتلى قرأمت عليهم ججان إسان رت يرو قرأمت، التفات من الخطاب إلى الغيبة إعراضا عنهم. حاسوا اتأتش قرقلي isaanitti haasawamu kana irraa achi qabee isaan tuffatuudhaaf jecha yoo isin irratti qara'amtu kan jedhin yoo isaan irratti qara'amtu jedhe jaan. Warri balaagaa akkas. Wa idhaa tutlaa yeroo qara'amtu calayhim isaan irratti aayaatunaa aayatoonni teenya bayyinaatin ifa baatuu haala taate yeroo isaan irratti qara'amtu, aayanni tawxida mul'isu ta shirkii balleeysitu ifa baatuu haala taateen hiikamni isiidhaa kanamaa galu. قال نجد الذين إسانوا لا يرجون بمعنى لا يخافون ورين صدان سن جان كمال صدان لقاءنا كنمتي كينيا كان صدان قيا قياما كيست دؤني نتلفو كان صدان ورد ور إنكار دؤني كافمون جرت ورجل مال جدن ائتي كوت جدن دوبا بقرآن قرآن كوت غير هذا ككننتين كوت بقرآن قرآن كوت غير هذا ككننتين. أما دبتو كنامي كبيرو في دي قرآن كننتاني كبيرو ككنرى لافوهي في دي جانين جبر شريعة لافتو في الأنبر تلبو إسانيتي والكنمت أو بدلو يوكا إسا كان جرجير كانو مغرتي كيسا بكا توكو توكو تنمت أبتو كيسا همبسي تنوتاتو كيسا تديسي تان كيسا حقي كانو مجرجير يوكا جانين بدل ما فيه مما نكره ججو كسب آلهتنا جبرمتو تنيفا بكني تتكون بكسان كيساكي كانوا يوكاو جرجري تولشي في دجال أكنا جد كافر دري جتشو ترى أكسم جتشو جرتي بر. قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي ما يكون لي وأنا في برباد مجئين يا محمد يوكا ما يحل لي وأنا هلال هنتوجين أن أبدله أن قرآن كان جرجير من تلقاء نفسي جهة لبوكياتي أكنمت أفبرا وان فدها سون كلام رحمن نتي وحي قد إيسي هنتأو جين كبير أفبرا شريعة قبالا أمتو متيجوان أكس جين إن أتبع عنك واهندم جئي يا محمد إلا ما يوحى إلي وانقمك يبيسس قد مجلملي واهندمو واللبونت يا وحي نقوتو متي كنمني مقاد النتي أساسو مك أن قبضي ديم وحي ربي تجج كبير غرتي خصوصي وان برات تلبون سايت خصوص جت فتا غند خيسا خصوص جراني يولا فولكي وابليس وحي ربي تراسو هن قبو يرو هنداو يجو وحي لالتو قب اديم سيسا هند خيست اني ان كن اخاف ان صداد ان عصيت ربي ربي كي يوديده عذاب يوم عذاب قيات صداد عظيم قيات سنقداكته وهو يوم القيامة سنقيا قيامات. قل جد يا محمد لو شاء الله الله نصوفه مال يعني عدم تلاوتي لهذا القرآن عليكم قرآن كان سنرتك أرو ربك يصوفه ما تلوت سلا قرآن كان واهن كرو سنرت ولا أدراكم جتون وإسن اللهم بيسسوا جتشو بمعنى وما أدراكم إسن الله وهم بيسسوا وما أعلمكم به جتشو به بهذا القرآن قرآن كان وإسن بيسسوا يوكا وإسن برسيسو رب ما تنافئ نكاكا سمالي ويادكيا مهالكيا متججو وصو ربي انقرت نبيما إساهم فديني أهب نبيما فدجو هندندو ربي تفديف فقد لبست جئين يو سلا يادك يتات نمني غابو جولي جرجرا سلا غافا جرجرا سوا إسنت فدي وغرتي دوبا إسن كيسا كاكايا جتشو ربر دبين فقد لقمتي صبامتي غرتي. Walaqadi dhugumatti, na'am, faqad labistu dhugumatti taa'eetin jira, fiikum isin keessa taa'ee jira, asin dura osoo waa takka isinitti hin dubbatin, umuran umrii dheertu jechu. Min qablihi jecha, min qabli tilaawati haadha alqur'aani calaykum, qur'aana kana isinirratti qara'uudhaan duratti zamana dheeraa akkanumatti gartee ka waa takka hin dubbanne taa'eetin ture. Duuba Rabbumaatu amma galgalaan na dubbise. Akkana je'i yaa Muhammad. Afalaa ta'aqiluun? Aa jennee afalaa ta'aqiluuna, hamzaan afalaa keessa jirtu hamzaa xiqqaati. Acamaytum anil haqqi daakhilatun calaa mahzuufin, waan gatamaa ta'e irratti seenti. Taqdiirri isaa acamaytum anil haqqi, sajarana isin haqarraa jaamtanii, falaa ta'aqiluuna, falaa ta'aqiluuna, hin beeytanii maal waan isinii tolu waan isiniin tollerraa addan beeytani? Duuba yookaa limaa caraftum min alcaadati almustamirrati ila almuddati alxawiila bisidqi walamaanati minni wa cadami qiraa'ati lilkutubi almunazzalati cala alrusul, waan aadaan namaa faraddu karoora baniin aadam gartee irra jiru ta walirraa beekantu jira. Namni ganama yeroo ijoollummaadhaa jarjaree waa balleeysaa, galgalaa waa lafan baxabbatu. Akka isaan yaadanitti gaa nabiyyummaan isaan biratti lafa balleeysu hin beeytanii? Sa isiniin kun man caasha 40 sanatan lam yaqra'a kitaaban, namni amata 40 isin keessa jiraatee kitaaba isinirratti hin qara'in, ka akkanumatti isin waliin taa'u, duuba inni kun ka waan takkallee jala deemee nam tokkorraa waan tokko hin fudhatin, har'aan tana kun mucjizama Rabbiiti, dandeetti Rabbiin isaa kenne jechuumaan beeyne jechu. Afalaa ta'qiluuna, falaa ta'qiluuna, hin beeytanii jedhe. Dubbiin tun dubbima Rabbiiti, hin beeytanii narraa hin kaane? Faqad labistu fiikum cumuran min qablihi afalaa ta'qiluun. Faman azlamu, inni lubbuu isaa miidhe waa hin jiru, mimman iftaraa, isa uumerra, cala Allaahi, Allah irratti, kaziban, kijiba. Waan Rabbiin hin jedhin Rabbitu jedhe nama jedherra namni kijiba uume waa hin jiru. Aw kazzaba, yookaa isa kijibsiiserra ka lubbuu isaa miidhe waa hin jiru, biaayaatii, aayatowwan Rabbi. Innahu, inni sun, laa yuflixu, innahu sha'anii, haalli dubbiin jennaan, laa yuflixu, waa hin milkaayu, almujrimuuna. Tacliilun likownihi laa azlama, mujrimtoonni hin milkaawan. Inna sha'na walhaala, innahu, haalli bar dubbiin akkaataan haasoyni jechuudha, laa yuflixu, hin milkaayu bar, almujrimuuna, isaanuwwan dilii dalagan, ay ilmushrikuun, mushriktoonni hin milkaawanii jechu. Wayacbuduuna, ni gabbaran, min duuni illaahi, Allaha gaditti ni gabbaranii, maa laa yadurruhum, waan isaan hin miine, waan isaan hin miine, in tarakuu cibaadatah, gabbartii isaa yoo dhiisan. Maa laa yadurruhum walaa yanfacuhum, ka isaan hin fayyanne, in cabaduuhu, yoo gabbaranillee waan akkanaa gabbaran ka bu'aa isaanii hin qabne jechu. Duuba walaa yanfacuhum. Wayaquuluuna, ni jedhanii, haa'ulaa'i shufacaa'unaa cinda Allaahi, haa'ulaa'i, ummanni kun gabbaramoo isaanii itti baananii, shufacaa'unaa, maganta seenoo keenya, cinda Allaahi, Allaha biratti, warra Rabbi biratti magantaa nuu seenu, ka Rabbirraa waa nuu fuudhu gaafa qiyaamaa, gaafa nuti rakkanne. Akkana yaadanii gabbaranii bar. Silaa yaada akkanaa dhiisanii, maa nacbuduhum illaa liyuqarribuunaa ila Allaahi zulfaa jedhanii bar. Maa gabbartan yoo jedhanii gaafatan, waan Rabbii gaditti gabbaramu kana akkuma gara Rabbii nu dhiyeessaniif gabbarra malee wayi waan biraati jedhan. Rabbiin nama dildila godhadhaa natti koottaan jenne, ufumaa natti ol koraa jedhe bar. Ufumaa na gabbara, anumatti direct as gara galaa, naaf isin jidduu dallaala hin kaayatinaadha bar dubbiin. Dallaala gartee direct itti dhaquu dandeessa. Rabbi gartee isaa fi si jidduu dallaala kaayatuun barbaachisu. Shufa'aa'unaa, maganta seenoo kenna jedhani, cinda Allaahi, Allah biratti warra manguddummaa nuu seenu, akkana haasawan jechu. Qul, jedhi yaa Muhammad, atunabbi'uuna Allaha, sa Allahatti odeysitanii je'iin. Inkaara xiqqaadha dubbiin. Allahatti odeysitanii. Bimaa laa ya'lamu, waan Allaahn hin beyne, fissamaawaati, samoowwan keeysatti, walaa fil ardi, dachii keeysatti waan Rabbiin hin beyne Rabbitti himuu jirtanii sa isin? وهو شفاعة الملائكة لهم ولا وجوده في الأرض، وهو شفاعة الأصنام. وإذا لم يعلم الله شيء من الأشياء استحال وجود ذلك الشيء. Rabbiin gartee maleeykatu manguddummaa isinii seenaa, maleykaa gabbaraan jenne, gabbaramtuu lafa jirtu taabottan adda addaatu manguddummaa isinii seenaa san gabbaraan jenne. Duba waan Rabbiin bikka saniin isii hin beekin ka darajaa san hin kenniniif, isin ta biroo ta beytan qabdanii? Bimaa laa ya'lamu, waan Allaahn hin beyne beytanii Allaahtti odeysitanii? Fissamaawaat, samawwaniifi, walaa fil ard, dachii keysatti manguddummaa nuu seenti gabbaramtuun jettanii, waan Rabbiin hin beyne, Rabbiin hin sabachiifne, waan santu manguddummaa seenaa? Atukhbiruuna Allaha anna lahu shariikan.